waaqayyotti kenne waaqayyoon sodaatu ofirra darbee biyyaaf qorichata ofirra darbee biyyaaf qorichata an jedhe waaqayyoof of kennee jiraannu sababa keenyatti maatiin keenya eebbifamu sababa keenyatti firoonni keenya eebbifamu sababa keenyatti hiriyoonni keenya eebbifamu sababa keenyatti maatiin keenya firoonni keenya hiriyoonni keenya biyyi keenya du'arraa hoolu maqaa waatti immoo waaqayyo waan guddaa isaaniif hojjetee argisiise jedhamee beera tarkaanfadhee yoo dinni naaf kaa'een hin qaabamne si fuulduran goromtinuu danda'e darbii deemi kan jedhu sagaleen dhaga nagaa barbaaddaa eebba barbaaddaa gammachuu barbaaddaa boqonnaa barbaaddaa milkaa'ina barbaaddaa kana barbaadda oo ta'ee kallattiin milkaa'ina keetti si geessuu danda'u daandiin ittiin kanatti ce'uu dandeessu daandiin ittiin kana wajjin wal arguu dandeessu karaan itti si geessu karaa tokko qofadha innis dubbii sagalee waaqayyooti dubbii sagalee waaqayyoo jiraataadha humna hojjetu of keessaa qaba maqaa waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu icciitiin amma dubbadheef kasiniif ibsu kasiniif hiiku dubbii sagalee waaqayyoo keenya keessaa macaafa faarfannaa boqonnaa 128 tokko hanga 4 kan jiru maqaa gooftaa keenya yesuusin nan dubbisa akkas jedha innis eebba nama waaqayyoof of kennee jedha milkaa'uudhaaf eebbifamuudhaaf waaqayyotti of kennuu qabna jechuudha dursine haadha keenyatti abbaa keenyatti obbolaa keenyatti haadha manaa keenyatti abbaa manaa keenyatti of kennuu otoo hin ta'in waaqayyotti of kennuudha waaqayyotti erga of kennine booddee immoo isaan sodaachuudha isaaf amanamuudha isaaf abboomamuudha waaqayyoon sodaachuu jechuun immoo isaaf gadi jedhanii qomaa'anii gugguufuu otoo hin ta'in wanta waaqayyoon raawwadhu nuun jedhe raawwachuu wanta waaqayyoon raawwatin nuun jedhe akkuma inni jedhetti raawwachuu dhiisuudha itti fufeen dubbisa gaa weedduutti ol ba'an namni waaqayyoon sodaatu hundinuu